بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة في الله، yaa nama caayaa qopheeffatee jiru, yaa nama gartee xilaa yookaan gartee shamshiyaa bitatee jiru ta aduu guyyaa qiyaamaa, guyyaa ilma namaa kana aduun tun gad dhuftee sammuun namaa tun danfitu, yaa nama gartee xilaa barbaadu, akkasuma ammallee kaan yaa gartee nama xilaa osoo jiruu bitate. Duuba arraan tana gammachuu ta'e isinirraa haasoyna. Allahumma ja'alnaa minhum. أن المتصدق في ظل صدقته يوم القيامة. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم وانجان نمني قرتي صدقاء karaa Rabbii keessatti Rabbii qofa barbaadaaf, ajrii Rabbi irraa qofa barbaadaaf kennate, sadaqaa gaaddisa isaa jalatti tahaadhaa jee guyyaa qiyaamaa. كما في حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، إرجما ربي تنكجون أجيه، كل امرئ في ظل صدقته، نمني هندينو قادسة صدقاء إسا جلد أبتا حتى يقضي بين الناس. طيب، هنگ ربي سبحانه وتعالى قبروت إسا خنا جدو تقرتي مرتي قدوتي نمني هندنو قادس إسا جلد أبتا جي. طيب، قال يزيد: فكان أبو مرثد لا يخطئه يوم. وانا جايبها ما يدقيفن أبو مرثد نمني جانين تقولي تهيجي قيان تقولين خيسان دبرته إلا تصدق فيه بشيء، وانت قوتك صدقته ملي ولو كعكعة. طيب، osoo gartee waan akka gartee shokoleettaa, waan akka hilwaa, waan gartee xixiqqoo, waan mana keessaa, waan akka gartee ijoollee buskuta ijoollee, osoo waan akkanaallee taate, ergamaan Rabbi maali Abu Marsad kun sadaqatu malee guyyaan tokkolleen isan dabru je eega dubbii tana dhagee booda. فذكر النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nuuf dubbate، من السبعة، jara torban irraa، jara torban guyyaa qiyaamaa Rabbiin gaaddiseessuuf irraa، الذين يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله، guyyaa gaaddisni isaa malee gaaddisni biroo hin jirre san، رجل تصدق بصدقة. Sadaqaa hundaa miti, sadaqaa hundaa miti. Yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, dhagaye, sadaqaa hundaa miti. Gurbaa sadaqate malee sadaqaa takka فأخفاها، kadhooyse, sadaqaa san kadhooyse، حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، hanga gartee bitaan isaatun hin beeynetti waan mirgi isaatun kennatte. Ajaa'iba Rabbii ta'e! Keef akkamitti hattaa namni isa cinaa taa'ulleen quban qabu jechuu, hattaa ollaan isaalleen quban qabu jechuu waan inni kennate. Si galee? لا تبطل صدقتك، sadaqaa ta'eef duraan balleessin، بالمن والأذى، maallaqa gartee himannaa fi azaa nama godhuudhaan. Si galee? Kam gootan gaabamu mee wanni isin kan inni moo mee maal hojiirra oolchitan? طيب. Takka hoo gaafa waan akkanaa goone isaan kaa, gaafa maallaqa gartee madarasa jennee waan qabnu gannee inni isaan kaa, gaafa gartee masgiida jennee waan qabnu gannee inni isaan kaa. Gizee takka dubbata gartee gaafa waan akkanaa goone jennee akkana goone isaan kaa. Si galee? Tun zero if dura godhuudha. اللهم استرنا. Saatiraan Khaaliqa. Duuba gartee gurbaa tokko haa sadaqate, sadaqaa takka haa harki bitaa isaan beekne, namni isa cinaa taa'u hin beekne waan inni kanna jedhe. Laal kanni zim. Si galee? Isaa badhu Rabbi irratti. طيب. Kanaaf duuba yaa nama gartee akhiratti waan kana xilaa kana qopheeffate sadaqaa isaa gartee sadaqaa ta'e jala dhaabbachuudhaaf abshir. Akhii fillah, ukhtii fillah. Mee sadaqaa takka takkana tagartee sadaqaan sun takkaan dubbatin eega kannanne. Ta namni tokkollee nu quban qabne waan nuti kannenne san. Hagartee Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa ta akkanaa tana irraa eeynu ni jirti. Rabbi irraa ta akkanaa tana eeynu ni jirti. Sal nafsaka lubbuu tee gaafadhu. Tayyib. Maaliif jennaan wanni kana nuuf tanaaf himire? Sadaqaa tana anna al-munfiqa yad'uu lahu al-malak. Maleykaa du'aayii godhaaf kulla yoomi guyyaa hundaa'u. Maal jetti? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka nu himetti maa min yawmin yusbihu al-ibaadu fiihi illaa malakaani yanzilaan. Guyyaan tokkollee waan taane guyyaa hundaa'u ka aduun bariitu kana maleykaan lama buutu malee. Guyyaa hundaa'u fayaquulu ahaduhumaa tokkoon isaanii ni ja'a. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Yaa Rabbi nama karaa kee keessa kanneef bakka buusi ja'a tokko. Kaan ammoo wayaquulu al-aakharu kaan ni ja'a Allahumma a'ti mumsikan talafa. Yaa Rabbi ka qabee taa'u san hongoo bakka buusiif. Tayyib. Akkaawuntii ta'e ka beeku eenyu? Khaaliqa. Koodii ati cufteen ka beeku eenyu? Khaaliqa. Idan laa takhf. Hin dhooysin Khaaliqa irraa horii kee. Ilma namaa irraa feetu yoo feete dhooyfadhu. Tayyib. Ammoo Khaaliqa irraa horii kee hin dhooysin. Khaaliqatti horii kee hin qurqutin. Rabbiin si beeka waan dandeessu irraa. Kannadhu. Tayyib. وكذلك أن صاحب الصدقة يبارك له في ماله كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. نما كرتي صدقة خنو هوري إسا خن ربي بركة خزقة. لال إنقوة من بكة كرتي إت الدنيا بربادا خيسا تك صدقان. صدقان وان التين بربادن خيسا تك حديثا كم مرة فودا برسيني سان كيسات خنّا تشوفيدا هونو ملائكة ربي دعاء سيقوتي خنّا توسي ربي إني خنّا أكسم ملي هوري خي خنا ربين أكبرها خيسا خاو فيتامي بر مليون اللي ورين برخا ربين برخا خيسا خاين بر نمنكم مليونير توري خاكم مسكين يخون جاء يا خان خان مو خغرتي دكانة تكشاتو قب صدق اللي خنتو من اللي مصروفو دكان نسا خون أولو مديم خان مليونا قديم فيه خبر وحكم غرس أجائبا كيس جرى ميلا لا علمنا ما خان هنداو تكو خوري نسا قد قديم تكو خوري نسا تكاول ديم عجيب دوبا برخا قد ما فيجي نما قرتي خنتو خان مال جيرغ من ربي ما نقصت صدقة من مال ونو إرغم ربي صلى الله عليه وسلم صدقان واهن الرفنة أبا قرتي هوري خنتو سن الرا قرتي هوري إساهن الرفنة أكمتني رنري يو قرتي خم كودان قباتي خم لمرة خنتو خم سديت الديبي خم سديت تنن تنا ربي سبحانه وتعالى برخا خيسا خايتي وان سلا خم كودان سنين غوتو أول أكسي قدو سيقود ربي سبحانه وتعالى والنوري خنا قباتي تيسوف مالف حاجات تنبوفي طيب ربي برخا خيسا سيقا حاجة يا قرتي يا صاحب المال يا رب نما ربين قبينة تخني هورين أتيك أبدو هوري إفدو خرا آخرا إرقتي قفا بيخي خافي هو فاميليتيتيف خيتي متسو قجاسي خيسالو قاسو خبيخو خالق طيب دوبا هورين أتي هوري خيجي جتيه مچو دنديسو هوري خم horii gartee karaa rabbii keessa kannete qofa. Hin lakkaawatin akkaawuntiin teetii miti. Warra biroo dhufee nyaatu ta'a. Warra biroo dhufee irra wal loluu ta'a. Fooqii ta'e, dachii ta'e, mana kee warra biroo dhufee gartee waa hunda irra wal loluu ta'a. Akkaawuntii ta'e warra biroo dhufee gartee abbaan riyyoo kiyyaati, abbaa kiyyaati, adeera kiyyaati jara wal loluu ta'a. Kee kakuu teessani. Ergamaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Wamaa tunfiquu min khayrin fali anfusikum. Wanni isin kannattan duniyaarraa lubbuma teessaniifi. Naafii miti bar isin dura kuttee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal. Rabbiin gartee sadaqaa walitti qabatu. Walitti hin qabatu Rabbiin sadaqaa. Lubbuma teessaniifi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lubbuma teessaniifi. Kanaaf akka malee itti yaadda'uu qabna. Akkasuma ammallee inna fiihaa dawaa'ul amraadil qalbiyya. Horii gartee kannachuu kana keessa dawaa qalbiitu jira. Dawaa qalbii. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama gartee goggogina qalbii himate maal jaan idaa aradta an taliina qalbuka qalbiin tee jidhu feeta fa'at'imil masaakiin miskiina nyaachisi. Wamsax alaa ra'sil yatiim yatiimaa gartee mataa isaanii qaqqabadhu. Abbaan isaanii ka gartee mataa qaqqabatee baabaa jaaniin hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala barakaa qalbii tee tana keessa rahmata kaaya. Rabbiin qalbii tee tana jiisa. Subhaanallah. Subhaanallah. Ilmaan yatiimaa gartee abbaa taheef waatti bitii gartee mataa qaqqabadhu jedhe. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii si jiisu yoo feete. يقول ابن شقيق سمعت مبارك وسأله رجل عن قرحة خرجت في ركبته منذ 7 سنين. وان جدوبا ابن مبارك قرباته كل في قرتي مدى أمد تربة قوتو ركوب اتهمته. ركوب قرتي هاخمان اندكين انكبو نرى فيو دي أكمين تها جن جلبخنا ركوبا أسن جلبخنا قرتي مدى نباته هاخمون دنك أمد تربة قوتو. وان جندوبا اذهب فأحفر بئرا في مكان حاجة إلى الماء. دين بكا قرتي نمني أكام بشانت تهاجمونكي إيلا تكو قرتي مسكينة في باسي جين إيلا تكو مسكينة في باسي. ربي سبحانه وتعالى قرتي سببا سنيتين سفيسون خجيلا أجين ديمي قرتي إيلا مسكينة باسي. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa goggoyse balaasan. Dawaa'ul amraat, dawaa'ul qalbiyya, dawaa qalbiiti, dawaa dhukkubaati sadaqaan. Gaaddisa guyyaa qiyaamaa. Qalbii goggoge jiifti, qalbii goggoyde jiifti. Tajib Rabbii wajji walis dhiyeessiti. Inumaa kana bira kuttee inna sadaqata sirri tudfi'u ghadaba Rabbi jedhe. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ghadaba Rabbi إن صدقة سري صدقان قرتي إجتي دان نمني خنتو دلنسو ربي نمرة دامسيتي يجي. لا صدقان إجتي تونا ربي إرجم ربي يروح الدرة دي دبطة صدقة إجتي دا دلنسو نمرة دامسيتي يجي. كناف يا أبليين كش يا ورا قرتي ربي نوري تخني قاعد سبيتات osoo duniyaa irra jirtuu gaaddisa nam tokko quban qabne sii fi rabbii tokkicha malee haaree bitadhu tun xilaatii jata gartee guyyaa qiyaamaati. Ja'i ka rabbi malee qubas hin qabne sii galtee gaaddisa gartee arshii guyyaa gartee gaaddisa guyyaa gartee qiyaamaa gaaddisni tokkolleen hin jirre san jala dhaabbattu bitadhu rabbii biratti ol kaayyadhu. Ha guyyaa nam tokkolleen amma obboleeyyan keetis quban qabne faamiliin teetis quban qabne guyyaa qiyaamaa sii xilaa dhaabbatee qabatee dhaabbatu arkan. Subhaanallah. Allahu akbar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra gartee tabaruu beeku rabbi nu haa godhu. Warra tagartee baruu beeku rabbi nu haa godhu. Namuma maqaa islaamaa himatu hedduu jira. Khayoo waan gartee siyaasaatiif gaafatan $5, $3, $5 kun 10 khaif qabe jira. Yoo waan rabbii gaafatan $100 ja'a. Ajab, ajiib. Ni ama nasiita yaa Abdallah akka akhiraan fuuldura kee jirtu ni irraanfatte. Osoo gartee biraa rabbiin sin fudhanne if dura ergi. Akkaawuntii gartee guyyaa boruutti dhayxu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala naaf isinillee walumaan nu haa qunnamsiisu. Barakallahu fiikum. Jazaakumullahu khairan. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.